Warshaan tokko oomisha oomishuu ka danda'u yoo meeshaan dheedhiin keessa galanidha. Wofcoos akkasumatti fudhadhu. Wofcoon yoo midhaan dheedhiin keessa hin galle, yoo gubbaan midhaan dheedhiin itti hin naqamin, jalaan daakuu nuu kennuu hin dandeessu. Yoo feetes mootora kaasi yookaan dhiisi. Garuu daakuu argachuudhaaf midhaan dheedhii qabaachuu qabda. Jireenyis akkasi. Wanni takka uumamuudhaaf wanni sababa waan saniif ta'u jiraatuu qaba. Amma sa'aa kana teessee bu'aa wayii tokko eeguu jirta ta'a. Garuu yeroo teessee bu'aa wayii kana eegdu, wafcoo tiyya keessaa midhaan nin qabaa jettee if gaafattee beektaa? Deebiin sumaafi. Gaaf tokko mooticha biyya ogummaa garagaraatiin badhaate bulchu tokkotu ture. Mootichi kun dhaloota isa booda dhufuuf yaaduun ogummaa bara mootummaa isaa ture hunda barreessee dhaloota saniif dabarsuu barbaade. San booda hojjettoota isaa hunda walitti qabeet ogummaa bulchiinsa isaa keessa jiru hunda barreessanii akka fidan ajaje. Hojjettoonni isaas akkuma ajajamanitti ogummaa jiru guutuu barreessuun kitaaba qabiyyee lamaa tokko guutanii itti fidan. Garuu mootichi irraa fuudhuu hin feene. Sababnis dhaloonni dhufu obsa kitaaba kana guutuu itti dubbisu hin qabu jedhee waan sodaateef, deemaa xiqqeessaa fidaa jeenii ajaje. Hojjettoonni isaas akkuma ajajamanitti deemanii kitaaba dur qabiyyee lama ture kara kitaaba qabiyyee tokko deebisanii fidaniif. Garuu ammallee mootichi qeebaluu hin dandeenye. Dhaloonni dhufu kun obsa kitaaba kana itti dubbisu hin qabu sodaan jettu ammallee sammuu isaa keessa jirti. Dhumarrattis deddeebii meeqa booda kitaaba tokko guutuu kara fuula tokkootti xiqqeessanii fidanii itti kennan. Garuu mootichi waan qeebale isiniif fakkaata? Hin qeeballe. Sababnis fuula tokkichaa kana obsa itti dubbisan hin qaban je'ee waan yaaduuf. Ammas deemaa xiqqeessaa fidaa je'ee deebise. Deemanii fuula tokkichaa gara keeyyata tokkootti xiqqeessanii fidan. Garuu amma mootichi hin qeeballe. Mootichi waan qeebaluu dideef ammas deebi'anii xiqqeessuun isaanii dirqama. Dadhabbii meeqa booda yeroo dhumaatiif kara sarara tokkoo yookaan hima tokkoo xiqqeessanii deebisanii fidan. Amma garuu mootichi kun irraa qeebale. Waraqaa sanis maree kabajaan kaa'ee dhaloota isa boodaaf dhuftuuf dabarse. Dhaloonni sunis akkuma dhaalanitti dhaloota itti aanu dabarsan. Waan ajaa'ibaa, waraqaan sun osoo deemtuu dhaloota kana geesse. Anis waraqaa san akka tasaatiin na harka geesse. Waraqaan sun tana. Garuu maal jetti? Waraqaan dhalootaa dhaloota dabarte tun maal jetti? Mee haa laallu. Kunoo. Laaqanni bilisaa hin jiru. No free lunch. Obboleessoo, laaqanni bilisaa hin jiru.